Biyya Dodola magaalaa Heerarotti argamna. Sheekota keenya Sheekh Habiibiin wajji jira. Ummanni keenya egaa warri Sikkoo Mandoo keessaa hawaasa kabajaati. Dhangaa akkana fakkaatu fidanii nuti wayi nyaanna nu seenanii. Akka itti bannullee wallaallee Sheekh Habiibiin nu fure. Mee waan wanni kun ta'e Sheekh Habiibii haa nu himanii inshallah. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Keessummoota keenya, keessummoota kabajaadhaa, guyyaa har'aa gaafa baatii Ebla 26 kan itti argamnu, 27 fakkaataa, 27 kan argamnu, aanaa Dodolaa magaalaa Heerarotti argamna. Keessummoonni keenya, keessummaan kabajaadhaa Sheek Amiin Ibroo, hoogganaan du'aatota Itoophiyaadha. Akkasuma gartanii obboleessi keenya Daa'iin Qaxaleen Najaa Muhammad, akkasuma gartanii Abu Maahir Jamaal kan jedhamu fi sheekni keenya dhalataa ganda Iraroo kan ta'an, hoogganaa akkasuma koree imaammanii ta'uudhaan wajjinuu imaama masjiida Hamzaa magaalaa Shaashamannee kan ta'an Sheekh Jamaal Kadiiroo bira argamanii waan aadaa ganda Sikkoo Mandoo jiru kana daawwachuutti jiran. Alhamdulillahi rabbil alamin. Isa kana qorii jenneen, qoriin ka kanaa gadiiti kun gabataa jedhama. Gabataa. Inni kun ciicoo madaala jalaati. Ciicoo madaala jalaati. Inni kunis gabataadha. Dhugaa jechuuf ammoo gabataan gabataa oliitu jira. Gabataa hanga naga'u jira. Inni kun jiddu galeeyyii gabataadhaati. Inni kun ammoo madaalaa jedhaniini, madaalli illee madaala caalu jira. Ka hanga naga'u jira. Har'aaf carfiin raasoo jedhaniin, carfii raasoo jedhaniin dur. Madaala raasoodhaati kun kan ittiin raafatanii, aanan ittiin raabsanii. Madaalli kun ammoo kan keessummaadhaaf hangana kan ga'u jira. Aadaa biyya keenyaa, aadaa Sikkoo Mandoo ta'u akka itti baranis naan isin garsiisa. Maasha Allah. Bismillah, kun egaa iddoo waan naan marbat alfaras kun Asi dubbiin. Kunoo as jirti. Egaa kana keessaa gad baasu. Ergasii ammoo kan akkuma irra jirutti, bismillah. Akkana banama. Akkas bananii. Akkas banama. Banatullee beeku. Inni Waa isin fide malee. Meeqaan tuni akka gartanii midhaan sun waan tuqnee fi irraa kaasanii Allahu akbar. Bakka kana jirte gaama tana maqaan isii biyya Baaletti Muraatoo, biyya Gadabitti Micciirraa jedhanii. Alhamdulillah rabbil alamin. Oromoon hogga keessummaatti dhuftu akkana gooti mi'a isaa Samaa jettamee akkas godhuu deemtanii. Akkas gootee, bismillah jettee raawwattee Dura ofii qammasan. Ofii qammasan. Achii ka'anii hin kabbadan. Bismillah, abbaa jiraa yookaan abbaa yaa'aa dhandhamsiisu. Maasha Allah. Kana duraa turii irra irraallee gara shakakaatti siqeera. Kun amma shakaka. Maasha. Kun shakaka amma argaan arge akka buraatuun agarre taane beekee na hayyamtan taanaan nan dhaqaa ganda buraatuu. Hundaa'uu qammasuun barbaachisaa? Baay'ee. Aannan illee baada. Kunis asiin furamaa. Aboo, wanni kun ni bareeda. Maal beekamtii Isa beeku waa jettanii. Harkumaan akka laffaanii godhanii mi? Hai, beekamaadhaan bismillah jedhan, akkas godhanii kana amma keessa gad buuna. Egaa socho'uu isaa mirkaneeffannee asiin tana deebisan. Maashaa Allah. Reefan irraa kaase. Haya. Akkasi buraatoon tana. No, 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 no. Anaami. Waa watu jira isa. In kabbata sun illee xiqqoosii kana caala. Bismillah. Turuu fi mazhaba jaban boo. Eh. Mazhabni kun mazhaba jaban. Alhamdulillah. ليطمئن الداني والقاسي. Sheekh Esuma. Isin tun amma ajiib wayiiti. Abboo tuqatattuu seentanii. Shakasni shakakaa. Akkas jedhanii erga jedhanii booda, bismillah. Wasallis arbaa'a godha. As aanan fidaamee abbaan adeema. Kunoo Garbuu. Garbuu, garbuu dhadhaadha. Kunoo eeba. Waan biroo qabu. Waan biraan qabdu gaa waan. Muqawwiyaanni takka takka gartee wanni as keessa qasha yoo keessa buusanii jiran kan ammaa irra hin geenne yoo gad deemne waan tokko tokko qashni lagu nama. Ammallee na dhaqqabsee jiru. Isin sun gaa. Mazaamummaa wayii deema deemte. Galatoomaa jedhanii galatoomaa Barakallahu. Jazakumullah ala shar. Kunillee bismillah akkanuma hiikama. Akka wal gadi seente ilkaan waa dhawuu dhabne. Hin jira, baay'ee jira. Hin jira guddaa. Maal? Keessummaan biraallee hin jira. Ah, hin jira, hin jira. Jira kabiraallee kabiraallee qabna. Hedduu qaba. Akkana. Aanaan kun haasaa. Lakki namni bar feesbuukarra argaa qoota jechuudha. Aanaan sun abbaa aanaan baadiyyaa dhufee Aannan.